teenyaa jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromootii fi mootummaan Abiyyi hatattamaan mariitti akka deebi'an Ameerikaan gaafatte. Gama biraatiin Abiyyi Ahmad haleellaa diroonii uummata nagaa irratti raawwatu akka dhaabuus Ameerikaan gaafatteetti. Kun kanaan osoo jiruu mootummaan Abiyyi ambasaaddara Ameerikaa Ervin Maasingaa doorsisuun ibsa baase akka haqu godheeras jedhame. Ibsa Ameerikaan dhimma jaalmarroof Abiyyi irratti baafte bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin mootummaan Itoophiyaa Paakistaan shororkeessituudha jechuun erga qeeqee booda ibsa baaseen dubbiin kun sobaa jechuun haale. Biyya niwukularii qabdu Paakistaan akka shororkeessituutti kan ibse mootummaan Itoophiyaa ibsuma tibbana ambasaadarri Itoophiyaa kenneef mootummichi deebi'ii hatattamaa laateera bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin lagannaan hojii guutuu biyyattii keessatti gaggeeffamu yeroo itti fufetti poolisiin federaalaa ogeeyyii fayyaa 50tti dhiyaatu hidhuu beeksise. Haala biyyattiin keessa jirtu irratti poolisiin federaalaa ibsa arra baase qaba. Gabaasa guutuu ni dhageessu. Oduu biraatiin naannoo Beenishaangul Gumuzitti daa'imman 6 dabalatee namoonni 16 hidhattootaan ajjeefaman. Ajjeechaa kanaaf mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz waraana bilisummaa Oromoo himateera. Woboof Beenishaangul Gumuz gabaasa guutuu isaas isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media odduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromootii fi mootummaan Abiyyi hatattamaan mariitti akka deebi'an Ameerikaan gaafatte. Gama biraatiin Abiyyi Ahmad haleellaa diroonii uummata nagaa irratti raawwatu akka dhaabus Ameerikaan gaafatteetti. Kun kanaan otoo jiruu mootummaan Abiyyi ambasaaddara Ameerikaa Ervin Maasingaa doorsisuun ibsa baase akka haqu godheeras jedhame. Waggoota 7 dabre waraana keessa tan jirtu Itoophiyaan ammallee waraanni itti fufuun akka isii gaddisiisu biyyi guddoon addunyaa tanaa Ameerikaan himteetti. Waraana waggoottan 7 dabre gaggeeffamaa jiruun Oromiyaatti yakki waraanaa itti fufuu hordofee dhaabbileen idil addunyaatii fi biyyoonni waraanni kun akka dhaabbatu gaafachuu itti fufaniiru. Oromiyaatti sababa waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa jidduutti lolli gaggeeffamaa jiruun namoonni nagaa kumootaan lakkaa'aman guyyaa guyyaatti ajjeefamu. Miiliyoonaan immoo qeef qabeenya isaaniirraa buqqa'aa jiru. Gareen lamaan Oromiyaatti waraana gaggeessaa jiran nagaa uummataa caalaa qawweetti cichuun isaanii waggootaaf uummata kana mufachiisaas tureera. Akkuma biyyoonni gurguddoon addunyaa tanaa nagaan Oromiyaatti akka dhufu gaafatan uummanni Oromoo waraana dadhabees nagaan akka bu'u deddeebi'iin waboof mootummaa Abiyyi gaafachaa turan. Boo'icha uummataa jabaate hordofee waggaa lamaan akka har'aa mootummaaf waraanni bilisummaa Oromoo marii eegalanii turuun ni yaadatama. Kanaanis yeroo 2 mariin gaggeeffamee ture ta'us garuu qaamonni wayyaanee faana walii galuu danda'an. Kan wabootis ta'ee kan Abiyyi Ahmad ofii isaaniitiin walitti araaramuu dadhabanii gara Oromiyaatti qawwee isaanii deebisan. Kanaanis Oromiyaatti waraana itti fufaniiru. Jidduu kanatti waraanni hammaatee itti fufeera. Uummanni nagaa guyyaa guyyaan ajjeefamuuf buqqa'uu itti fufeera. Dhimma kanaan kan yaaddooyte Ameerikaan immoo ibsa arra baafteen waraanni Itoophiyaadhaaf bu'aa hin qabu jetteetti. Haaluma kanaan imbaasiin Ameerikaa Finfinnee jiru ibsa arra ganama baaseen walitti bu'iinsa waggaa biraatiif Itoophiyaa keessatti itti fufee jiru yoo ilaallu dhiibbaa waraanni kun uummata Itoophiyaa hunda irratti qabu xiinxaluun murteessaa ta'uu ambasaadarri Ameerikaa Finfinneetti argaman ibsa baasaniin hubachiisan. Ambasaaddara Ameerikaa Finfinnee jiru kan ta'an Ervin Maasingaa ibsa arra baasaniin waldhibdee keessoo Itoophiyaatiif furmaata waaraa barbaaduun ammatti dirqama ta'uu kaasuun kanaanis buqqaatonni biyya keessa jiran gara bakka irraa buqqa'aniitti akka deebi'an godhuu dabalatee haala nagaan itti bu'u qofa irratti hojjechuun ammatti ni barbaachisaa jedheera. Ambasaaddarichi ibsa gara imbaasiisaatiin baaseen. Gama biraatiin waraana itti fufee jiru keessatti kan hirmaatan gareen faannoo Amaaraa kaayyoo qabatamaa fi nagaa tokko qabatee akka fuulduratti ba'us ambasaadarri Ameerikaa gaafatan. Ambasaadarri Ameerikaa itti dabaluudhaan waraanni bilisummaa Oromoo waboon marii amma dura eegaletti akka deebi'u lola Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru kana dhaabuudhaaf tarkaanfii tokko akka fudhatu
waboo gaafateera. Gama biraatiin abbaa waraana kanaa kan ta'e mootummaan Itoophiyaa kan federaalaatis hatattamaan haleellaa diroonii uummata ofii irratti raawwatu akka dhaabuu fi furmaata nagaa akka barbaadu waamicha goonaa jedhe ambasaadarri Ameerikaa Ervin Masingam. Walumaa galatti lola gaggeeffamaa jiru keessatti dirooniidhaan uummata ajjeesaa jirta kana dhaabi jechuun gaafate ambasaadarichi. Dubbii hamaan as ture. Imbaasiin Ameerikaa Finfinnee jiru ibsa ambasaadara kanaa maxxansee turtii sa'aatii 2 booda fuula miidiyaa hawaasummaa isaa gubbaa kaaseera. Kanaanis haaroo maxxanse imbaasichi. Ibsa haaroo maxxanse kanaas edit gochuun maxxanseera. Ibsi marsaa lammaffaatiif imbaasiin kun maxxanse isa duraa irraa waan tokkoon adda ture. Ibsi lammaffaa mootummaan Itoophiyaa lola dhaabee furmaata karaa nagaa akka barbaadu waamicha dhiyeessinaa jedha. Ibsi jalqabaa garuu haleellaa diroonii uummata kee irratti raawwachaa jirtu Abiyyi dhaabi kan jedhu ture. Bakka haleellaa diroonii san haqee bifa haarawaan ibsa maxxanse jechuudha. Namoonni dhimma kana irratti yaada kennan akka jedhanitti mootummaan Abiyyi Ahmad ambasaaddara Ameerikaa Finfinnee jiru Ervin Masingaa doorsisee ibsa jalqabaa kan dhimma diroonii sana haqsiise jedhu. Ambasaadarri Ameerikaa ibsa jalqaba baasan sana maaliif akka haqan irratti ammaaf deebii hin kennine. Ambasaadarri Ameerikaa Finfinnee jiranii fi mootummaan Itoophiyaa yoo wal dhaban kun kan jalqabaa miti. Akkuma yaadatamu ji'oota dura ambasaadarri Ameerikaa kun waraanni Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru akka dhaabbatu waamicha taasisaa turan. Isaan cinatti waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaatti nagaa buusuudhaaf fedhii ni qaba. Garuu mootummaan Abiyyi waraana dhaabuudhaaf fedhii hin qabu jechuun ibsa kennanii turan. The OLA, you made a genuine effort to reach a deal at the negotiating table in Dar es Salaam. Don't give up. Make the effort to rebuild trust and seek the peace for which there is overwhelming public support. Yeroo sun mootummaan Itoophiyaa aaree ambasaadarichi garee shororkeessaa deeggareera jechuun himatee turuun ni yaadatama. Oduu biraatiin mootummaan Itoophiyaa Paakistaan shororkeessituudha jechuun erga qeeqee booda ibsa baaseen dubbiin kun sobaa jechuun haale. Biyya niwukilaarii qabdu Paakistaan akka shororkeessituutti kan ibse mootummaan Itoophiyaa dhimma kanaaf deebii hatattamaa laateera. Tibbana ambasaadarri Itoophiyaa Indiyaa jiran ANI-TV faana afgaaffii godhaniin haleellaa Pahalgaam keessatti ebla darbe raawwatame biyyi qindeessite Paakistaan ta'uu ibsuun Paakistaan biyya shororkeessitoota deeggartu jechuun qeeqanii turan. Ambasaadarri Itoophiyaa Fissahaa Gabre dubbiin ambasaaddara kanaa erga miidiyaa guddicha Indiyaa gubbatti tamsa'ee booda mormii kaaseera. Dhimma kana ilaalchisee mootummaan Paakistaan ammallee deebii ifa ta'e kennuu baatus dubbiin ambasaaddara sanaa Paakistaan mufachiiseera. Isaan cinaatti lammiilee Itoophiyaa biratti illee dubbiin ambasaaddara Itoophiyaa kun mormii kaasee ture. Ambasaaddarichi dheengadda TV Indiyaa irratti yoo dubbatan lola amma Indiyaan Paakistaan irratti bantees deeggaraniiru. Dubbiin ambasaaddara kanaa ijoo dubbii ta'uu hordofee imbaasiin Itoophiyaa New Delhi jiru kaleessa ibsa hubachiisaa haarawaa baaseera. Imbaasiin kun ibsa kaleessa ganama baasee maxxanseen gaaffiif deebiin ambasaaddarichi caamsaa 2025 ANI-TV irratti taasise haala dogoggora ta'een miidiyaadhaan mummuramee dhiyaate jechuun dubbiin ambasaaddara sanaa guutuun akka miidiyaa kana gubbatti hin tamsa'in hubachiise. Imbaasichi ibsa isaa kanaan uummata hubachiisuudhaaf akka yaaletti Itoophiyaan biyyoota hunda waliin Paakistaan dabalatee hariiroo nagaa fi walqixxummaa irratti hundaa'e qabdi jedhe. Kanaas ta'e sana imbaasiin kun ibsa baaseen dubbiin ambasaaddara kanaa jallifameera jechuun hubachiise. Faallaa kanaa ta'e garuu dubbii ambasaadarichaa kanarratti imbaasichi dhiifama gaafate hin qabu. Ambasaadarri Itoophiyaa New Delhiitti argaman dheengadda yoo dubbatan Paakistaan Indiyaa haleelteetti isiitu waraanni akka dhalatu godhe biyyoota lamaan jidduutti hojiin shororkeessummaa akka raawwatamu kan godhe Paakistaanii jechuun dubbatee ture. Oduu biraatiin naannoo Beenishaangul Gumuzitti daa'imman 6 dabalatee namoonni 16 hidhattootaan ajjeefaman. Ajjechaa kanaaf mootummaan naannoo Beenishaangul Gumuz immoo waraana bilisummaa Oromoo himate. Haaluma kanaan naannoo Beenishaangul Gumuz godina Kaamaashii kan naannoo Oromiyaa waliin waldaangeessitu keessatti haleellaa hidhattoonni raawwataniin daa'imman 6 dabalatee namoonni 16 yoo du'an 14 ammoo madaa'uu jiraattootaaf miseensa mana maree naannichaa wabeeffachuun BBC afaan Amaaraa gabaaseera. Biiroon nageenya naannichaatii fi jiraattoonni haleellaa raawwatame kanaaf wabootti quba qabaniiru.
Haaluma kanaan hidhattoonni naannoo Beenishaangul Gumuz aanaa Mizhigaadi bakka jedhamu seenuun caamsaa 13 2017 haleellaa akka raawwatan himame. Jiraattonni lamaa fi miseensonni mana maree naannichaa obbo Lammeessaa Neennoo BBCdhaaf haleellicha mirkaneessaniiru. Jiraattonni aanichaa akka jedhanitti namoonni qawwee qaban mana jiraattootaa seenuun ajjeechaa eegalanii jechuun himan. Ganamarraa sa'aatii 12tti sababa tokko malee walitti bu'iinsa tokko malee dhufanii nama ajjeesuu jalqaban jechuun himatan jiraattonni. Haleellaan barii jalqabe kun haga galgalaatti itti fufees jedhu. Miseensi mana maree naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Lammeessaan haleellicha mirkaneessaniiru. Obbo Lammeessaan akka jedhanitti haleellaa aanaa sanatti raawwatame lubbuun namoota 16 darbee 14 ammoo madaaniiru jedhan. Dabaluunis namoota ajjeefaman keessaa hedduun isaanii daa'immaniif dubartoota ta'uu mirkaneessan. Miseensi mana marichaa maatii guutuu ajjeesaniiru, dubartoota dabalatee daa'imman illeen hin hafne du'aniiru jedhan. ወደ 16 የሚሆኑ ሰው ህይወት አጥተናል። ከዚህ 16 ውስጥ ኦልሞስት ወደ 12 የሚሆን ሴትና ህፃን ናቸው። miseensi mana marichaa namoota ajjeefaman 16 ta'uu yoo himanillee jiraattonni garuu namoonni ajjeefaman 17 akka ta'anii fi kan miidhaman 14 ta'uu dubbatu. Akka jiraattonni jedhanitti namoota ajjeefaman keessaa 6 daa'imman yoo ta'an umriin isaanii waggaa 2 haga 14 jidduutti kan argamanidha. Gama biraatiin itti gaafatamaan biiroo ijaarsaaf nageenya naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Biiniyaam Mangashaa haleellaan kun raawwatamuu BBCtti himan. Obbo Biiniyaam wanti ganda sana keessatti ta'e haleellaa hidhattoota yeroo hunda raawwatamu akka ta'e dubbataniiru. Miidhaa dhaqqabe ammallee akka hin mirkaneeffannee dubbatan qondaalli naannicha jiran kun haga miidhaa dhaqqabee adda baasuudhaaf qorannoon gaggeeffamaa akka jiru himan. Qondaalli kun hidhattoota kamtu haleellaa kana raawwate jechuun gaaffii BBC'n gaafateef deebii kennaniin hidhattoota shanee jechuun waraana bilisummaa Oromootti quba qaban. Hoogganaan biiroo nageenyaa kun akka ibsanitti yeroo ammaa humnoonni nageenyaa naannoo sanatti bobbaafamanii uummata eegaa jirus jedhan. Ajjeechaawwan naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti raawwataman kanaan waraanni bilisummaa Oromoo yoo himatamu kun kan jalqabaa miti. Ajjeechaawwan kanaan waboon deddeebiin yoo himatamellee waraanni bilisummaa Oromoo ajjeechaawwan akkasii keessaa tasuma harka akka hin qabne himama. Inumaa waraanni bilisummaa Oromoo dhimmicha ilaalchisuun deddeebiin deebii kennuun bakka nuti sochoonu ilaallatanii qaamonni mootummaa ajjeechaa raawwatanii wabootti quba qabu jechaa ture. Oduu teenyaa xumuraatiin lagannaan hojii guutuu biyyattii keessatti gaggeeffamu yeroo itti fufetti poolisiin federaalaa ogeeyyii fayyaa 50tti dhiyaatu hidhuu beeksise. Sodaamaa keessa kan seene mootummaan ifatti ogeeyyii fayyaa hidhaa jiraachuu amaneera. Haaluma kanaan lagannaa hojii ogeeyyiin fayyaa Itoophiyaa sadarkaa biyyattiitti gaggeessaa jiranii walqabatee ogeeyyiin fayyaa 47 ta'an to'annoo jala oolu. Kanaanis qorannoon irratti gaggeeffamaa jiraachuu poolisiin federaalaa Itoophiyaa himeera. Poolisiin federaalaa ibsa arra baaseen ogeeyyiin fayyaa to'ataman kunneen gaaffii mirgaa da'oo godhachuun humnoota jeequmsa uumuudhaaf hojjetan waliin ta'uun hokkara hojii dhaabuu raawwachuu, damee fayyaa irratti jeequmsa uumuu fi lubbuu wallaanamtoota balaarra buusuudhaan kan shakkaman ta'uu hime. Shakkamtoonni kunneen dhaabbilee fayyaa garaagaraa keessatti qaamolee hokkara hojii dhaabuu kaasan uumuun qaamolee ogeeyyii fayyaa hin taane gaa'onii adii uffisuu mooraa hospitaalaa keessa seenanii jeequmsa akka kaasan godhanii jechuunis himate. Kanaanis waayillan isaanii hojii irratti argaman doorsisuuf dhaabbilee mootummaa tajaajilli wallaansaa fi barnoota itti kennamu keessatti adeemsa baruu fi barsiisuu danquullee raawwataniiru jechuun poolisiin federaalaa ibseera. Poolisiin federaalaa ibsa kana kan baase Koomishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa lagannaa hojii ogeeyyiin fayyaa caamsaa 13 irraa eegalee gaggeessaa jiranii walqabatee poolisiin ogeeyyii fayyaa hidhaa jira jechuun wayita himachaa jiruttidha. Gama biraatiin marsariitiin Health Voice Itoophiyaa jedhamu maqaa waliin akka tarreessetti lakkoofsi ogeeyyii fayyaa lagannaa kanaan walqabatee hidhamanii 100 ol ta'uu ibseera. Walumaa galatti mootummaan haala kanaan ifatti ba'ee ogeeyyii fayyaa gaaffii mirgaa gaafatan miindaanaaf dabalaa beelawaatiin jira jechuun kadhatan hidhuu irratti argamu.